Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi daawwattoota reedii Adamtuu akkam nagaa keessanii nageenya koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkuma isin jirtanitti isin biraadhaa qabu kan isin jedhu reedii Adamtuu bi egaan daawwattoota keenya oduu jajjaboo lama sadi qabadhee isinii dhiyaadheera hamma xumura qophii kiyyaatti na waliin turaan affeerraa kooti. Inni isa jalqabaa hooggantoonni yookaan immoo dhaabbilee siyaasa KFO keessa kan turan kan cubbuu cimaadhaan yookaan immoo dararaa cimaadhaan waa tokko badii tokko malee ji'oota 5 fi akkasumas sanii gadi hidhamanii turan namoonni 52 namoonni ciccimaa jedhame guyyaa kaleessaa mana hidhaatirraa gadhiifamanii jiranii hidhaa godina Shawaatirraa jechuudha. Inni biraa badhaasa guyyaa kaleessaa Odaa Award irratti muudannoo muudatamee fi yookaan wantoota achitti ta'aman waan baay'eetu ture. Qeeqa fi yaadannoo Hacaaluutu irrattis wanti baay'een ta'ee jira. Akkasumas akkuma isin beektan namoonni akka Galaanaa Gaaromsaa itti qaatafarii fi namoonni ciccimaan keekiyaan fa'aa namoonni ciccimaan Oromoon hin qabdii yeroo ammaa kanatti jedhame Odaa Award irratti hin hirmaachifamne. Kana fa'aarraa kan dubbannu ta'a hamma xumura qophii keenyatti teettanii akka nu hordoftan isin affeerree jirra. Baay'izawee wanni isin beekuu qabdan daqiiqaa hin heddummeessinu oduu gaggabaabsinee hanga daqiiqaa 18tti haasofna. Egaan amma xumuratti na waliin turaan affeerraa kooti isiniin jedha. Namni immoo akka tasaa chaanaalii keenya faarii taatan subscribe godhaa maatii keenya ta'aa nu hordofaa isiniin jenna. Egaan amma wanti isa jalqabaatti nuti deebinu maalinni hin beeytanii akkuma isin beeytan baroota ji'oota hanga 2-3 kana keessatti keessattuuyyuu du'a Hacaaluu kanaan sababeeffatanii dhaabbilee siyaasaa fi paartilee siyaasaa hedduu hayyoota gameeyyii akkuma isin beektan namoota akka Jawaar Muhammad Baqqalaa Garbaa namoota hedduu beekamoo ta'an mana hidhaatti guuratanii jiran jechuudha. Manni hidhaa ilmaan Oromootiin guutee jira. Haa ta'uutii amma sababa manneen barnootaa banamaa jiraniif waan isin ajaa'ibu keessa mana hidhaa osoo hin taane mana barnootatu guutaa ture. Gisee haalli kun koronaan erga dhufe ji'a 6 ga'a. Ji'a 6 kana keessatti barumsi Itoophiyaatti hin turre. Barumsi waan hin turreef manni hidhaa mana barnoota ture. Manni hidhaa hanga ukaa ilmaan Oromoo baay'eedha kan hidhamaa turan manni barnootatti hidhamaa turan. Amma garuu sababa manni barumsaa banamaa jiruuf bakka itti dhandhabanii laal fedha maleedha osoo baasuun barbaanne isaan achi bakka itti hidhan waan hin jirreef qofa namoota akka jiruun gadhiisaa jiran. Guyyaa kaleessaa namoota ciccimoo jedhaman nama 52tu godina Shawaa Bahaatirraa gadhiifame. Sababni gadhiifameef waan addaa miti. Manneen barnootatu hojii eegale bakki itti hidhan hin jiru. Qilinxoon Finnooyaan Qilinxoon guutuudha. Maakalaawwiin guutuudha. Manneen hidhaa ganda keessaa guutuudha. Carraan isaan qaban gadi dhiisuu qofaa jechuudha. Namni hin beekne hin jiru. Amma fakkeenyaaf akka naannoo keenyatti nama 460 oltu hidhame. Nama 460 akka aanatitti miti beeki. Akka magaalatitti. Akka aanatitti lakkoofte ittiin baatu. Akka magaalaatti. Akka magaalaa keenyatti siimaara. Nama 430 nama ni beeku. Nama maaliif Jawaar deeggartan maaliif hiriira Hacaaluu irratti baatan ka jedhaniin qofa. Hacaaluun gaafa du'e hiriira bahamee dhaadannoo godhamaa waan tureef maa akkas taate waan jedhaniif qofa naannoo keenyarra 430 kaanii beeku. Kun hundi mana barnootaa keessatti hidhaman. Manni barnootaa tokko kan nama hedduun ga'u nama 30 yookaan 20 gahaa fudhata kifiliin tokko kifilii baay'eetti hidhamanii jechuudha. Amma bakki geeffaman waan hin jirreef yoo mana hidhaa geessa jedhe mana hidhaawwan jalanyaa adda addaatu jira. Nama ajjeese nama akkasii fi namoota dhugumaan badii balleessanii hidhamantu baay'ata. So amma carraan jiru maal ta'e mootummaa waan qabatu dhabee jechuudha gadi dhiisaa jira jechuudha. Kun immoo nuuf gaariidha. Ilmaan Oromoo teenya warra isaan hidhaa keessaa baasuudhaaf lubbuu wareegaman argite namoota lubbuu ofii dabarsaa kennan seenan isin yaadataa galatoomaa isiniin jenna. Mootummaan kunillee mee isumaayyuu sababeeffadhuuti. Manuma barnootaa sanuu sababeeffadhu ilmaan Oromoo hidhaa yaasi. Kabajaan si gaafan. Silumaa kabajaan nama tokkoof hin malu haa ta'uuti nuti maaliif jiraachuu barbaanna waan ta'eef obboleeyyan teenna fi dhaloota keenya dararuu waan hin barbaanneef hadaraa abbaa keetii. Ilmaan Oromoo
gadi nuu baasii isin jenna. Argitanii? Kana waan ta'eef kuni kanaan jira obbo Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa namoota beekamoo Abdii Raggaasaa fa'aa namoota ciccimoo Oromoon qabduu fi namoota akkasumas walumaa galatti maqaa Oromootiin hidhaman yeroo dhiyootti mootummaan kun akka gadi nuu dhiisu kabajaan isa gaafanna. Erga qabsoo karaa nagayaatii hidhame nagayaan si gaafataa jirra. Nagayaan gad nuu dhiisisin jenna jechuudha. Oduu kana kan waan xumura isa guyyaa kaleessatti dabrinaa odaa ward namoonni injifatan akkuma isin beektan namootuma Oromooti isaan baga gammaddan jenneeni haa ta'uuti namoonni kun hafuun isaanii xiqqoo muufii uumee jira. An fakkeenyaaf amma Caalaa Bultumee badhaafamuu hedduu itti gammada. Maaliif itti gammada? Artistii gameessa Oromoon qabdu jedhee ni yaadu keessa namni akka Caalaa cimaan numa jira garuu cimaadha. Haa ta'uuti ilaalchi siyaasaa kun xiqqoo dadhabina namatti uumee jira. Silaa namni bakka Haacaaluu Hundeessaa bu'e jedhee ani abdachaa ture Caalaa Bultumeeti. Garuu haala siyaasaa kanaaf jecha xiqqoo namoonni qeeqa irratti godhanii innis immootu gara addaalla'uutti qabsoo keessaa gara mootummaatti dabree sun mirga isaati. Namoonni garuu akka itti qaatafarii namoonni akka Galaanaa Gaaromsaa namoonni gaggameeyyiin namoonni akka ani waan na dhibu keessaa badhaasa jechuun nama ummanni jaalateedha misila keekiyaa badhaadhaa odoo ummanni jaalatuu baate yeroo jalqabaatiif akkamitti torbee lama keessatti namni miiliyoona 2 laala. Itti qaatafarii odoo namni jaalatuu baate akkamitti torbee takka keessatti namni miiliyoona 1 laala. Sabskraayibii miiliyoona 50,000 akkamitti fidaaf? Kun yaadamuu qaba jara kenna. Musinnaa dhiisaa. Aartii siyaasa hojjetee dhiisee waa'een aartiidha waa'een siyaasa. Hojii inni hojjeteen badhaafamuu qaba. Akkasumas immootu yaadannoo Haacaaluu irratti namoonni badhaafaman keessaa namoonni hedduu Haacaaluu Hundeessaa yaadachuudhaan miira cimaa keessan galchanii jiranii. Amma gochuu hin danda'amne egaa silaa akkuma Galaanaa Gaaromsaa jedhe sanii silaan dachee ta'e anis akkuma Galaanaan jedhe san silaa dacheen ta'e Haacaaluu Hundeessaa nyaadhu ture. Maaliif akkamittiin nyaadha gannaan dabru ture. Olan tufa akka inni deebi'uuf jecha hiyyaamu ture guyyaa duraatu garuu immoo dacheen waan garaa jabaattu hunda keenya waan nyaatuuf qophooftu nurraa nyaattee jirti jechuudha. Kanaaf adaraa keessan namoonni dorgommii adda addaa dhiyeessitan aartistoota hin cunqursina. Aartiin hunduuyyuu gahee ofiitiin hanga danda'een hirmaachaa jira waan ta'eef namoota hirmaachisaatiin bifa saniin akka badhaafamu taasisa isiniin jedha. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo har'aaf qabanne kana fakkaataa amma xumura qophii keenyatti teessanii waan hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Guyyaa gaarii namoonni raftan immoo halkan gaarii isiniin jenna. Fayyaa ta'aa.